Harka fuunee hordoftoota YouTube chaanalii Galaa Dhalootaa akkam jirtu nagaa keessanii nagaan isiniif haa ta'u. Ani obboleettiin keessan baay'ee nagaa kooti. Waaqayyo isa nagaatti nu eegee isa nagaa keenya baay'isee isa nagaa keenya ta'eef galanni ulfinni haa ta'u. Baga nagaan dhuftanii anaa dhufuu nooraa isiniin jechuutiin jaalladha. Egaa YouTube chaanalii koof haaraa warri taatan subscribe, like, comment gochuutiin nu jajjabeessaa maatii keenya ta'aa nutti dabalama walii wajjiniin hojjennaa waan beeknu waliif qunnaa waan hin beekne immoo walirraatii barannaa isiniin jechuun jaalladha. Bagaa nagaadhaan gara YouTube chaanalii Galaa Dhalootaa Ofishaalitti dhuftanii nooraa irra deebiidhaan anaa dhufu isiniin jedheera. Isiniin jaalladha, isiniin kabaja. Amma yoonatti maatii koo taatanii na hordofaa kan turtan na wajjiniin kan turtanii galatoomaa. Baay'ee isa ulfaadha isiniin jedha. Ammas na wajjin ta'uun keessan ittuma haa fufu. Akkuma kana immoo YouTube chaanalii koof haaraa warri taatan anaa dhufu nooraa baga nagaan dhuftan isiniin jechuun jaalladha. Egaa gara yaada kootti isiniif yeroon darbu mata dureen har'a qabadhee isiniif dhufee gorsa xiqqoo tokkodha. Gorsi xiqqoo hin qabdu. Waan beekanirraa yoo namaaf qoodanii waan hin beekne immoo namarraa baratu jechuudha. Kanaaf adeemsa milkaa'inaa waan ta'e akkamitti milkaa'uu akka dandeenyu eessaa akka kaanuu maalirraa kaanee maalirraa gahuu akka qabnu waan xiqqoo tokko isinitti himuu barbaada jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii akkuma fakkii kanarraa argitanii fakkii kana ilaalaa jirtu. Fakkiin kun fakkii bunaati. Jalqabni isaa baala ture. Baalarraa ija godhatee ijarraa bilchaachaa deemee gara firiin isaa gara qooruutti dhufee gara miicamuutti dhufee gara hakaa'amuutti dhufee gara tumamuutti dhufee gara dhugamuutti dhufee jechuudha. Egaa dhalli namaa milkaa'uudhaa fi nama gahaa ta'uudhaa fi bilchaatee soora nama quubsu ta'uudhaa fi nyaata gaarii ta'uudhaa fi adeemsa akkasii keessa darbuun dirqama isarra jiraataa jechuudha. Kanaaf dhalli namaa tokko gaafa waa karoorsu gaafa waa hojjetu milkaa'aa ta'uudhaaf nama gahaa ta'uudhaaf ofiisaa fayyadee bor dhaloota kan biraa fayyaduudhaa fi jalqabaa hin ka'a jechuudha. Gaafa ka'u waan barbaadu sana waan hojjetu sana itti yaada. Erga itti yaadee hin karoorsa. Wanticha adda erga baafatee wantichi akka isa baasu akka isa fayyadu isaaf ta'ee borummoo nama biraatiif ta'uu akka inni danda'u wanticha sirriitti xiinxaluun isarra jiraataa jechuudha. Ergaa wanticha sirriitti xiinxalee hubatee argee faayidaa isaa miidhaa isaa erga bareetii gara hojjechuutti darbaa jechuudha. Namni tokko utoo hin yaadiin utoo hin karoorsiin waa hojjechuu hin danda'u. Maaliif jalqabaa sammuu keenya keessatti bocamuu qabaa jechuudha. Wanti nuti hojjennu suni jechuudha. Dirqama sammuu keenya keessatti bocamee hojjetamee xumuramee galma isaa argineetu gara hojiitti darbinaa jechuudha. Fakkeenyaaf bunni kun gaafa dhaabamu yookiis immoo gaafa lafa bu'u firee isaa gaafa inni akka biqilee ija godhatee daraaree bor akka dhugamu gabaadhaaf akka oolu waan garagaraatiif akka inni fayyadu waan beekamuuf dura sammuu namaa keessatti kun hundi isaa hojjetamee xumuramee jechuudha. Otoo sammuu namaa keessatti kun hojjetamee hin xumuramin namni lafaa kaasee buna sana lafa buusee maasii isaa qopheessee buna kana sanyii isaa qopheessee fidee lafa sana keessa buusee akka biqilu akka inni guddatu kunuunsee ittiin dadhabu jechuudha. Maaliif dura sammuu isaa keessa jira. Bor maal akka ta'u waan beekuuf har'aama kanatti dadhabe jechuudha. Kanaaf waan hojjennu keessatti waan barbaade haa ta'u dura sammuu keenya keessatti fakkiinsaa kalaqamee hojjetamee xumuramee fakkiinsaa xumuramuu qaba jechuudha. Erga fakkiinsaa sammuu keenya keessatti xumuramee ba'ee nun immoo maal goona wantichi akka nu fayyadu akka nu baasu. Eenyummaa wantichaa sanaa adda baafnee erga sammuu keenya keessatti xumurre jalqabaaf dhuma wanta sanaa erga barre nuti immoo gara hojiitti darbinaa jechuudha. Egaa adeemsa milkaa'inaa keessatti yeroo waan tokko karoorsinee jalqabnee sammuu keenya keessatti galma isaa yeroo arginu hin kufnu jechuu miti. Kufuu danda'a wanti sun. Garuu sammuu keenya keessa maaltu jira? Galmi isaa xumuramee miidhagee
nutti argamuu qaba jechuudha. Wanti shakkii qabu, wanti mamii qabu, wanti bornan kufaa jedhu sammuu keenya keessa yoo jiraate nuni hammumayyuu kufneerra jechuudha. Fakkeenyaaf karaa deemnu tokkotti otoo iddoo manaa baaneef sana hin gahin yoo dadhabnee yoo karaa sanatti yookiis nyaata yookiis dhugaatii dhabnee yoo humni keenya hin laafatee waan nu barbaachisu sana yoo beekna ta'eef jechuudha. Achi otoo hin gahin nan dadhaba yoo jenna ta'e waan nu barbaachisu sana fudhannee deemuun nurra jiraata jechuudha. Kanaaf akkuma kana wanti nuyi yaadne wanti nuyi karoorsine suni akka galma ga'u itti amanuun nurra jiraata jechuudha. Otoo itti hin amaniin yoo hojjenne kufaatiidhaaf nu saaxiluu danda'a jechuudha. Dadhabbiin keenya suni amma yerootitti ta'uu danda'a jechuudha. Milkaa'insa dhabuu dandeenya jechuudha. Garuu immoo sammuu keenya keessatti amannee of amansiisnee uumaa keenya irratti kadhannee yoo itti adeemne sammuu keenya keessatti galmi isaa yoo jiraate bu'aa bahiin gidduu sana jiru rakkinoonni qorumsi dadhabbiin beelli dheebuun gidduu sana jiru suni injifatamuu danda'a jechuudha. Maaliif kan nutti argamu galma keenya sanadha. Amma fakkeenyaaf buna kanarraa yoo hubanne bunni kun asitti gabaadhaaf ooluu dhugamuu gatii argamsiisuu isaati jechuudha. Kanaafuu erga hamma kana bunni kun gatii qabaachuu isaa erga barree maal goona wanti firii qabu kuni boriftaan gabaadhaaf oolee jireenya keenya ittiin fooyyeffachuu, jireenya keenya ittiin jiraachuu, jireenya keenya ittiin jijjiiruu, ofirra darbinee bor namaaf ittiin ta'uu yeroo akka yoo amanne jechuudha. Dirqama buna sana yookiin immoo firii dhaabne sana, muka dhaabne sana, sanyii facaasne sana waan barbaachisu ulaagaa dadhabsiisaa sana keessa darbu nurra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf kotokotuu nu gaafata, jala aramuu nu gaafata, bakka itti baalli isaa irraa ciramullee irraa ciruu nu gaafata. Waan irraa hin barbaachifne irraa qeexaanee akka inni guddatuuf, akka inni ija naqatuuf, akka inni firii gaarii godhatuuf kunuunsuu, bishaan obaasuu, itti dadhabuu nu gaafata jechuudha. Kun immoo haamilee keenyadha jechuudha. Haamilee keenya irratti kadhachuu keenya, itti dadhabuu keenya, aarsaatti kaffaluu keenya nu gaafata jechuudha. Akkuma kana erga itti dadhabnee, erga amma kana gatii kaffalamu kana itti kaffallee utuma gatii kana kaffaluu kan nuti dandeenyu yoo galma isaa sana argine duwwaadha. Fakkeenyaaf akkuma namni gaafa karaa deemu yookiis imaltu bakka tokkotti gara tokkotti yeroo imalu bakka dhaqu sanatti maal gochuu akka dhaqu, maaliif akka dhaqu beekamiti. Achi ga'uudhaaf immoo dirqama yoo ta'e dirqama adeemee jabaatee dadhabuus danda'uus jabaatee dirqama deemee achi gaachuudha. Garuu immoo yoo galmi sun ittiin argamu ta'ee fi baay'ee rakkisaadha. Galma hin qabu yoo ta'e deemsa deemamee hin xumuramne akkasumatti kan deemamu jechuudha. Akkasumatti kan deemamu calluma jedhanii kan deeman ta'a jechuudha. Kanaaf waan yaadne sana waan karoorsine sana galma isaa dura arginee hojjenna yoo ta'e itti adeemna yoo ta'e kufaatii yoo jiraate iyyuu rakkinni yoo jiraate iyyuu dadhabbii yoo jiraate iyyuu beela yoo qabaate iyyuu galmi isaa nutti argama. Bakka kana keessa yoo nan darbe isa kanatti hin darba. Isa kana keessa yoo nan darbe isa kana biraan ga'a jennee sammuu keenya gaafa amansiisnu bakka milkaa'insa sanaa fi humna horachaa deemna jechuudha. Haamilee horachaa deemna jechuudha. Of jabeessaa, of tumsaa, ofitti himaa galma keenya sana ofitti argisiisaa deemna jechuudha. Bakka maaliif kan nutti argamu galma keenya sanii malee dadhabbii keenya sana miti. Milkaa'insa keenya sana isa bira geenyee itti boqonnu sana isa ofii keenya irra darbinee bor namaaf akka ta'u maatii keenyaaf, obbolaa keenyaaf, hiriyoota keenyaaf akka ta'u barbaannu sanatu nutti argama jechuudha gaafa ija keenya achirra godhanne. Kanaaf adeemsa deemnu keessatti dirqama ija keenya waan irra keessa darbinu otoo hin taane lafa geenyu sanarra kaawwachuu nurra jiraata. Maaliif manaa ba'uun keenyayyuu waa jalqabuun keenyayyuu achi ga'uufi waan ta'eef karaatti yoo dadhabnes waan nuti barbaade yoo nutti dhufes warri achi hin geessu milkooftu hin dandeessu dhiisi jedhanii nutti haasaasan miironni keessa keenya namayyuu miti namni yoo haafu ofiidhuma keenya yeroo tokko waan baay'ee ofitti haasofna jechuudha. Kanaaf yeroo akkasii immoo humna gaafa horachaa deemnu wantoota hin dandeessu nuun jedhan sana dhagahuu dhiisaa gaafa deemnu galma keenya sanatu nutti argama jechuudha. Namni tokko waa tokko hojjete yoo milkaa'e fakkeenyaaf
waan lama hojjetee tokkotti yoo milkaa'e haamilee horata. Tokko yoo kufeyyuu tokkoon darbeera waan ta'eef jechuudha. Tokko yoo dhabeyyuu tokko argateera waan ta'eef jechuudha. Akkuma kanatti namni gaafa deemu milkaa'aa gaafa deemu fakkeenyaaf 3 hojjetee waan 3 keessaa dorgomee 2 yoo mo'ate amma haamilee qaba jechuudha namni. Garuu lama dorgomee lamaan isaayyuu yoo kufe haamilee hin qabu jechuudha. Maaliifii kan koo jedha jechuudha. Carraa isaa abaara jechuudha. Bakka ani milkaa'insa hin qabu jedha jechuudha namni sun. Kanaaf ijji isaa milkaa'insa isaarra yoo jiraate, ijji isaa galma isaarra yoo jiraate, wanti inni kalaqee lafa godhate sun, wanti inni sammuu isaa keessatti fakkii isaa kaasee caafee riilii isaa yookiis immoo dhugaa isaa argisuun itti argama yoo ta'e, itti mul'ata yoo ta'e, haalota irra keessa darbu kana ciniinnatee, obsee, jabaatee, kufaatii hundumaa danda'ee kufaa ka'aatu mala jechuudha namni kan inni milkaa'u. Malee namoonni hundumtiyyuu har'a akkoo namoonni gurguddaan, namoonni iddoo gurguddaa jiran, namoonni hojii gurguddaa qaban, maqaa gurguddaa qaban, wayyaa gaggaarii uffatan, jireenya gaggaarii jiraatan, maatii gaggaarii bulchan, warri biyya bulchan. Wanti warroonni iddoo gaggaarii jiran kuni rakkinoota gurguddaa keessa darbanii warra dhufanidha. Qorumsoota gurguddaa keessa darbanii warra dhufanidha. Kanaaf adeemsa milkaa'inaa kana keessatti ilmi namaa walumaa galatti isiniin jechuu kan hin barbaade namni tokko oluma ka'ee milkaa miti. Jalqabatti sammuu isaa keessatti erga kalaqee galma isaa, ka'umsa isaa, ga'umsa isaa erga adda baasee erga beekee bu'aa fi faayidaa isaa, miidhaa isaa erga bareetii, erga hojjetee, erga itti dadhabbii jiru sana keessatti, kufaatii ka'uu jiru sana keessatti kan inni ilaalee jabaachuu danda'u milkaa'insa isaa boruu sanadha jechuudha. Wanti milkaa'insa hin qabne tokko gaafa jalqabnu immoo dadhabbii duwwaa ta'a jechuudha bu'aansaa. Carraaqqii duwwaa ta'a jechuudha bu'aansaa. Kanaaf wanta hojjennu kamirrattiyyuu sammuun keenya itti amanee jennaan yooma kufaatii ta'eyyuu, yooma dadhabbii ta'eyyuu sammuun keenya waan dhibbaan dhibbatti itti amane sana hojjechuu nurra jiraata. Waan sammuun keenya immoo dhibbaan dhibbatti itti hin amaniin waan sodaannu, waan shakkinu tokko hin ta'uu laata, hin ta'a laata waan jennu tokko jalqabuma isaa maal gochuu qabna? Dhiisnee waan sammuun keenya itti amanu san gochuu nurra jiraata. Wantoota gurguddaa sammuun keenya yaadee shakkii qabu tokko dhiisnee wantoota xixiqqaa sammuun keenya itti amanamummaadhaan ofitti amanuudhaan hojjetu sana hojjechuu nurra jiraata jechuudha. Kanaafi adeemsi milkaa'inaa kufaatii qabaa, dadhabbii qabaa, wallaansoo qabaa, boo'icha qabaa, beela qabaa, dheebuu qabaa. Egaa waan namni hundumtiyyuu waan yaadu qaba. Sinii galee an fakkeenyaafani waan kana jedhee adda siniin baasne maaliif jennaani namni hundumtuu adeemsa milkaa'inaati kuni malee namni hundumtuu yaada garaagaraa qaba. Inni tokko waan biraa yaada, inni tokko waan biraa yaada. Inni tokko qabeenya horachuu barbaada, inni tokko jireenya gaarii horachuu barbaada, inni tokko immoo dhalootaaf jiraachuu barbaada, inni tokko immoo ofiidhuma isaa danda'ee jiraachuu barbaada, inni tokko immoo namummaa irratti yoo hirkate abdiidhuma isaayyuu kutatee jiraachuu barbaada jechuudha. Maaliif gaafa gamtuuf gaafa dirqamni itti dhufu akkas ta'uu danda'a namni isin jechuu barbaadeni malee namni namatti hirkatee jiraachuu barbaadu baay'ee miti. Garuu jiru namoonni carraadhuma namaa duwwaa jiraatanii carraa isaanii achi lafa godhanii carraa isaanii akka waan gatii hin baasnetti lafatti gadi dabalanii carraadhuma namaa harkuma namaa namoonni eeggatan jiru. Kanarra immoo tattaafatanii jabaatanii kufanii ka'anii beela'anii dheebotanii carraa ofii yaallachuun gammachuu guddaadha akka kootti jechuudha. Kanaaf adeemsi bu'aa bahii qabu, adeemsi qorumsa qabu, adeemsi qoraattii qabu dhumni isaa gaarii ta'uu danda'a. Hunda ta'uu baatus wal'aansoo qaba jechuudha adeemsi milkaa'inaa. Kanaaf jabaataniima, cichaniima galma ofii ilaalaa waan sammuun namaa itti amane waan dhibbaan dhibbatti itti nan milkaa yoo akkas godhe waaqayyos na gargaaraa jedhanii amantii ofiirra dhaabbatanii dhibbaan dhibbatti itti amananii yoo itti adeemanii wanti ittiin milkoofne hin jiru jechuudha. Waaqnis nama amanu wajjin hin jira. Abbaa barbaaddetti amanii waan barbaadde waaqessi sammuun kee waan itti amanu sana baqa na baasaa amantiin kun na fayyada jettee waan waaqessitu sanaani yoo amantii qabaatte amantaa miti ilaala. Amantaa isin jechaa hin jiru. Amantiin suni waan barbaaddan sanarra yoo dhaabdanii wanti isin hin milkoofneef hin jiru. Kanaaf yaada keessanii bu'aa bahiirra otoo hin ta'in rakkina keessa darbamu sanarra otoo hin ta'in milkaa'insa keessanirra godhadhaa isiniin jechuun jaalladha.